የበጎ ላስት ጌም ነው። ላስት ጌም ነው። ላስት ጌም ከረኤ Isin re'ee dhiistee jirti barra atis akkuma ati haree jetta. re'ee kormaataa yoo bobsi deemi. maal ka goromti na bira jirre maalitti hobobsare dhagatti hobobsa sare Gidda hobobsi. goromtiin gaana kaasuu Abbaan kan kee kun wayi buqqee kana jabaataa wayi jabaataa buqqee kana abbaan kan kee kun. amma Nama si dhiisee deemu qofa iddasa. jaartiiti ya fidadhuudha tana dhiirteen Fidi jaartii tantee isiin goromtii taatee ati korbeessa taatee hubabsitan. Fidi deemi abbaa feete fidi. Jamila alaseera miliki kotu bakka jirtu sani du'e kotu na gargaare waliin qabsoofna afurii makkii fi haati faaxeeti jala na jeesani utaali bayi irraa kotu Wallahi. Fidi itti hubabsita garuu. amma ummani rukutamaan kun jaartii irratti illee na saalfachiisa bara oromoo tiktok irraa sheemiin beeku wallahi haanati taphattu ijoolleen tun jaartii duratti na daffartiisa bultii na diiga silaa isin ummata waa diiguu malee waa ijaaruun beeyin Laal gara kiyyaan dhufti isin gara abbaa manaa keetiitiin ol ergattu gara kiyyaan ola seenti. Maaki, Ooyee. maashaallah bareedduu jirta adda. eenyu waliin taphata jabe Argitu ana hoo qe'ee nama argitu jedhanii ana hoo ijjis argitu. filannoo isii gaafanna eenyu wajjin goorta No haadha seenaa gaafataara jiru. Sila haadha haadha isaanin godha garuu isiuma biratti na dhiisaa bakka. Mataa gubbaa taa'een isin adabaan. Aniifata akkanatti ol bira teenyaa dhiisi. na gante tun gantu Ati gara isaa anta moo gara kiyyaa antaati. Umaa rakkoo hin qabu isinuma si biran ta'an si biraa fagaachuun fedhu natti hawwita. Aniif inni qaqalloodha. No jechuun gara takka antanii wal gargaartanii jedheeti bar. Ayyee jaarsa bira na gorsiisaa ani intalaaf abbaa walitti dhiisuuf ani sila. Laakalaas bakka gara jaarsa keetii gorsiisa. Amma jarri kun waasi gadi na baas minaafi si jechuu fi doktora akkasii wayyaa dhiisanaaf haadha faatee walitti dhiisi. Laa ati birri isaa qusachuuf akka kan keetitti. Laal birri isaa qusachuudhaaf bar. Herreen isiin dhayatte argitamu. Adabbii wal jala baafnaa fi baraati. Herreen isiin dhayatte birri isaa fi isa qusachuuf ilaal. Ganna baasisiin jedhanii.
Dhagaan ture mi kanaaf. Ara warri taabtaabinan laasisiin daddafame. Amma koppiliin kishirna. Hundi keessan taabtaabiin teessan laala akka ibiddaatti deemuu Amma qabdi. kitaabni naa godhaa jedhu saalfadhe kunoo jaartii bira jira subhaanallah. Nama 700 as jira taabtaabiin teessan akka bishaaniitti deemuu qabdi. Yooma ishee milisin qaba garuu. Doktora kennaadha manaa wajjin jiraa jettanii yooma miira keessa galte. Wallaan. Please. Jaarsaa yaadde. Milisin qaba. Sheemi yooma milisin qaba Kana singiloota walirratti yaadamu. manaa wajjin jiraa. Masha Allah, Masha Allah, Masha Allah. Abu Rabbi sina kabaju. Rabbi sadarkaa keessa olaa fuudhu. Masha Allah, Masha Allah. Masha Allah. Kan haadha faate ijoolleen isii tarkiiba qeensa tarkiiba kaatanii dhufanii isaan Masha Allah, Masha Allah, Masha Allah. Akkana kuno. Nuti Oromoo akkatti hamilee eegu kana beekna malee. Kuma shanii nu dursita rakkoon qabu. Ni dhaqqabna. Guys, apa guna? Argaa jirtu taabtaabiin ijoollee xiyyaatiif tamaa keechi ilaala. Maal godha? Laal mee akkatti dabarsaanii haadha faate. Iskiriinii bilbilaa si'a sadi qofa taabtaab gootan. Warri ana biraatiif maakii biraallee. Iskiriinii bilbilaa yeroo sadi qofa taab iskiriin gootan. Masha Allah, Masha Allah. Moraalin eeggabaara. Subhanallah, Subhanallah. Munaayiliif rakkatte asii. Abaaboo Inta dabda ishii haala seena hin qaxaqqaxxaa miti ila waan jaarsi keessa itti himta ishii. abaaboo sumee galatoon. Abaaboo guys. Ayyee. Bakka mataa ol qabadhu jiraadhu jaarsa keettu gootaati jaartii gootota hibere gootati hibere. Haadha faaxee tana faa keessattu tun daa'ima. Fiifi dhugaa waan inni godhatu laalame. Dabil ana malee namni firan qabne Akka nu mooyan. Love it guys. Taabtaabiidhaan ulat Allahu akbar onkaan basalaam tacammadha. Wafdu haakoo galatoo milfaadhu. Isin qaxaqqaxa fagootitti. Bakka. Sabaf. Thank you so much. Burree yaagaa didduu osomaasi ilmattuu dhiitteen didduu. Taappi bagoraa walitti kadhu jirra. Osomaasi ilmattuu Taappi goraa nama kumaanii Irra jirti qubaasi. eenyutu kuma shan isinii kenname? Kuma shan eenyutu isinii kenname? Injiraanii suuta jedhe. Injiraanii. Kuma shan me'amma. Boollaa baastanii kuma shan. Yaa Rabbii kee dhagaan kee kan eege. ምንም ነገር የለም ባዶ ነው። Maal jettee maakii maal jettee kaate? Baadoo kamaan noo baadoo. Maaliif haa ta'u ta'e maki? Miikannaa. Nam tokko hin dhufu nummoo ni jechuu barbaadeetti yaada faaxee. Aanaa mukkoo. ችግር ነው። Dhufaarra guys. Warri taabtaabime. Gaayis taabtaab godhaa. Taabtaab godhaa. Abaaf jabaadha. Ijoolleen mana kiyyaa nama 800 maal eeddan taabtaab godha namni 800 600 qofa taabtaabiin godhu maal taatan? Mada moote moo. Iskiriiniin taabtaab godha. Haadha manaa wajjin. Best of three. Ana bireelli taabtaab gudha. Hinjadiin immoo anna. Maal waa dhabdattee jira akka nama fira Ameerikaa qabu godhatti tun miskiin. Abiyyiin ga ergi jedhiillee 4 kiiloo keessa. Laa nuti biyya bulchaa tiktookii bulchuu hin dandeenyu habiibi. Biyya bulchaarra. Biyya bulchaa. Aanaa mukkoo yemee wid. Dhufan. Thank you Alamiyyee. Ansiin jedhee bara. Gaayis nun salpheessinaa jaarsaa jaartiidhaan isaa yoo mo'ataman illee walii qobsu. Guys time dubannaa taachu. Ayi waa munaayilii kan koo galatoo milfaadhu. Isaan jaarsaa jaartiidhaan yoo mo'atamanis walitti qobsanii Barsiisaa wallaahi. Alam yene mar thank you. Taa'ee ngilaa namoonni bal'aa. Amma kaa taa'imiin giratti nyaata. Abiddi. Yaada faaxee oh my goodness taabtaab. Nyaata barsiisa. Taayimingi wal jala jirra. Ijoolleen taabtaabii addaan kutina. Wal jala jirra taabtaabii addaan kutina. Jalan jiru nun qaqqabdanu. Wal jala jirra 5,800 jirra. Achi bichaa hin dhaabani isaan. Please asiin geettanii hin kasaarina. Wayne Timing. Yes. Ana faaxee. Nun qaqqabdanu. Maftu haa koo galatoo milfaadhu. Qabaa jedhanii torkiin maaliin mul'ata iskoorri? Mul'ata wallaahi. Maftu kan galatoo milfaadhu wallaahi.
kanaaf tokko tokkoon garaf na siin jedhee bar. Best of three jettan, best of three jettan. Anin jenne. No, Isi sodaatine. best of three jettan. Bira qabane kunni. Maftua, thank you. Alamiye, thank you. Guys, tap godha bana. Utama, thank you. Every double tap complete war double tap goota hundi keessan thank you. Amma double tap man abdii kutachiisa. Taapi man abdii kutachiisa hamilqanii yaa'an. Akka isaan aruma miira keessa galtee ijoolleen tun lamaanuu heerumtu godha. Kuni akkatti jara kana qaxaqqatuun akka jarri bultii qabatan kakaasa. Akka jarri bultii qabataniif kakaasa jechuudha. Hundi keessan Taaptaapidhaan boodatti nafina. Maa booda haftan taaptaapidhaan isin qoyi. Taaptaapidhaan boodatti nafina ande. shootu gaafa jaartiin qabsootu gaafa kophaa qabsoo. Namni kun lama dhibba jaartii taaptaap godha. Qabsoon jaartii wajjin qabsa jaartiin qabsaan singilummaan qabsaan garaagarummaa. Haadha huwa. Haadha faata gaddan ibsatiin as ba'i. Tidhaamsan mabaa. Ifaan badee qoyaa yaa uummata cinqiidha. Mara bisi godhe. Ati waan nyaatu jirtu maa hin dhifne yaada. Maal bisa biyya jedhantu gaddan. Maal taate Arafaate? Gadda ibsataa. Gaddana jiru ibsataa. Waan qabummaan isii goota dukkana keessa teessee ibsataatti. Abshir gaafa heerumte ibsachuu sii wayyaa. Yeroo shan kompilinki naa godha guys. Kompilinki yeroo shan naa godha. Shabaab. Guys si waddaati kompilinki yeroo shan naa godha hundi keessa. Aadash boqoddaa bakka kunoo maftuu hanas jirti. Maal akkoon hin jiru. Wayne gudee yaa. Maali? Nisumma. Bada ijoolleen karaa daaketti kompilinki naa godhaa jirtu subhaanallah. Hundi keessanuu galatooma. Tamima, Gada, User, Yusuf, Umar, all of thank you. Maaki hiriyaa kan keessan an as ba'e jedheen. Hai. Amma maal ibsatte gaafa heerumtee beelloo uffattee kaatee ibsadhitta gadda kee. Ammatillee fira argatte hadha maashaallah baajii jalaan qulqulluun bishaan dhuddii kana namni tokko jina nama dhibba shan sigar boqonni. Haasayaan hin Abinti jaartiin goota every time situmti atin dandeettu danda'u leefteetu durattillee. Nuti intala keenya manaa baafnee tokko fooqirra kaa'annee asii taphataa jirraane. Homaa nutti hin qabu. Ililli kudha. Ayi ati faanti dubbadhu fa. Guys, maal dubbadha mee an taaptaan maaf godhuuti tan jedha bar nama meeqa sibira jira sibir. Aki welcome. Namni kun Damo welcome. guutan Wallahi nama meeqaan taa'anii bar namni taaptaa godhaa hin jiru. Maal dubbadhu amma dubbadhu wallaalee. Maal dubbatta? Uf ajjeesuu qabdaa iyyuu ati. Haadha faata yaan dhugaa ribbeesoosi ta'e uf ajjeesa. Abaabaa gurguutaa meeqa. Haadha siiqqee. Abaabaa gurguutaa isaaleen jirata kan fagaanne abaaboo guutaa. Eessaa fuudhanii sii guutan? yoo son yeroo hundilloomaa jirtan anje tokko miskiinni mana tsirii saddeet godhatee na laalu jiran saa'e. Haati faate tun dulloomne an dulloomaan jettuun hin arguu si gubbatti Arafaate. mana Maal haadha takka haadha takka dhalee kun jiga dulloomna. maal ta'e sila bakka. Wallahi guys, mana anak ነገር ነው ጀጋልሽ ተቋሬ Yoo milidne maal si fakkaata habiibtii xiyyaara xiyya Kalatoon gulfaaddu wallaan. Ina dabamtan. Ina dabamtan. Hin miliqxan. Eessa milik? Yoo milidne hoo maal si fakkaata. Hin miliqxan. Eessa milik? dhaggeeffadhu habiib Haa milidhu maal as ta'enneeti dirqama akka wanna tumamnaanu haa milidhu saneeti yaa milidhu. Bilisummaa isaa keenii qabu. inuma dho akka dhumaa Thank you. Inni daal nama meeqa fidatee beera nama meeqa fidatee hunda birattu iyyuu ari'amee ka'ee deebi'ee amma deebi'ee sana tana biratti milkaa'e maal jettee inni jala qaxaaqatam. Alaa gala mana galani maal go'aare eega beeri kana deemtuu na didde jaartiin tiyya yoo mooyamelee nan gattu jedhettini fidadhe beeri hundi kuboomne miliqa. Inde. Baay'ee ana qofa miti badhiiruma hunda akkas godha badhee keessa afaan banaa oolee galgala laaftuma ofiisanitti gara. Anillee meeqa wajjin mokkoree isin dadhabnaan akiratti iyyumatti gara. Dhugama jiru kan.
Waan karaa dhugaatirra gore uummanni kiyyaa fi rabbileen na gargaare isin qaxaqaxaa jira jechuudha. Dura si qaxaqaxaa oolani. Indee beera maqaa dhiisee miira keessa galtee booda na caqacaa hidhaatellee. Maal goota kan duraa taree taas. Timing firan qabdan. Nomaan fidan dhiis timing isin firan qaban. Maal timing jettaa beekti. Adabime gootitti kootti baradhu adabbi. Isaa abbaatu. Adabi. Ergi anas injeergi. Anas injeergi. Kottoon jedhu gadheensi dafan. Argitanii waan sila doktoraan gannu baasi jedhaa turtan san kaa gannu baasaa. Mallaqa harkatti aanuu kennani. Habibti, yoo isin bishaan bittan midhaan bittan bishaan binna qixaati isinirraa qabna kana dura waan ta'e. Adabbiin kun haaraa waan ta'eedhaan fudhaa girgirrii dhiisate. Girgirrii dhiisaa kun haaraadha. Adabbii duraanii amma maa waliin fuutiisin? Kaduraanii kamaarra wali yoo jiru amma ifaanya isimmoone bakka yeroo jalqabaatiin nama afurii bakka tokko taphanne. Yookaan isin adabbii keessan san dhiisu yookaan isin faallaa nu gadi baasu. Nurraan qabanii bar haarawaa eegalle. Harka keenya kana qofa miila keenya lamman fudhannee dhufnaan borsaan baadhannu wanta tokko hin baadhannu. Sooftii illee hin baadhannu bishaan achi jira galata. Seenallee haadha faadhetu baatee deeman. Boorsaa kee makki baata. Nu harka ol qabanne tanannaa. Masitti taate. Osoo du'eeti kan gaafa kan ta'e. Seenaa dhufaateetiif seenaa wajjin bu'an duraanu haadhuma faatee baatti. Lammaffaa. Yoo ta'e kan baadhame keessa. Guys, taap godhaa. Balloona afuufaa mee lama taate. Balloona afuufaa lama taate rakkoon qabu. Lammaffaa. Sadaffalleetti. Kostor jedhiitti akka fudhatan. Sadaffaa deemaati mankaa shaatti soogidda baadhaati afaanitti baadha hamma xamni kun dhumutti. Akkas. Gootaati dhuga. Awwaataate. Yeta abbaatu. Duraan biratti jedhu yaada qabaama waa takka. Sinuu banqabne. Deemni afuufaa eenyurra sanuma wayi. Duraan biratti fuudhuu yaada qabaama kama jara kana nama akka takka. Afuufaa fuufnee baccarraa miti haa jafanuu ba'uu danda'ama kiitoo abdiin kutannu afuunu deemne. Eliliyaa. Wal mari'ata hunda xiqqaa fixaa jiran. Gootanii afuufamnaati kayti maanki umarratti soogidda goona kayti sana wayi. Afuufaa fuufnee miti haa jennu ba'uu danda'a. Abdii maa nu kutachiif taati. Yoo wanni badaan nu ba'e dhiifnee Abaaboo. Abaaboo tokko be. Nam tokko abaaboo. Tokko wal jijjiira ati yoo soogidda baattee isin afuufaa afuuftu rakkoo miti. Kaasitti tole fudhadhu. Kaasoogiin isol soogidda kamuu isol afuufu. Kan fedhe gannu haa baasu, kan fedhe afuufu, kan fedhe immoo soogidda haa baatu. Afuufu. Dabilloo hin nyaagaa. Dabil. Gumaa jaarsa keenyarraa baasaarra. Dabil. Ol jedhi. Jai babbo soogidda bitee dhufa kallolle. Maki ima shakkite wallahi ima shakkite. Giirti natti dhukkane. Kan maakin jette ga'e wallahi. Guuti maki guuti soogidda. Guuti soogidda rakkata. Nkolfiin la afatatti jalaana maadhiisi bakka nkolfisiisiini haa su dhiisi. Guutu kaate. Kuusa waan nambar as qabachuudha malee kanaa hunjaan. Taayimin gaati seenaa maftuhaan biraa deemte fira biraa hin qabdu. Bilisummaa kiyyataan ka'u. Rabbiin duniyaa dhuma qabdittaa kennu. Osoo hundi keessan taaptaap gootanii miliyoona galuu kaane koppilinki kuma kurannaa galchaa please koppilinki kuma kurannaa galchaa. Bafaxxaraachuu amlaak. Haati faatee maal cammaqamtee yuntini taate malee. Yeroo shan koppilinki naa godha kuma kurannaa galu. Ammaa kin jette sana ta'e bar fuullis afuufamee. Eessa huttee? Yeroo shan Kan fidetteeti sa'aatii gubaa jirti. Era timing. maal qabanii taa'anii gidduu maa sodaataati lubbu.
Isi ka goota mi ati jaartii goota ti isi nama nuti hin dabarsiisini. Eenyu xiyyaara kennaaf. Subhaanallah. Kanaa dhufaate ergiiftarin dhufa. Injiru ammaati bakka nyaaruma kelloo alanii sodaatanan galchuu qabuu danda'u. Aslaani mi'a dhufaate si yaanne. Haa dhufaate. Addaawwan norraan balleessine qoyaa. Maalirra jira? Abbaa abdiirra taatte ba. Baqara. Akkana fira dhabne. Haadha faatee kun osoo jaartii xiyya ta'e duubatti hidhee harkaan guutuu garafaa bula halangee bitadhe akka harreetitti. Baawwan akkasii eessaa fuute. Magriiba irraa eegalee haga ganama sa'a 12 sittuma wallahi. Tantee tana ayyuun tumne kun ota bakka barbaadde ooltee galtummaan na tumta. Eessan oola uzubillah maqaa maal balleessise. Eessan oola tokko walakkatti dawwalee eessa jirta jennaa kun moomin jira naan jette waan goota beekaa saa takka walakka moomini. Moomin moo islaa bakka sadaqaa wayii jira naan jette sadaqaa wayii argadhe. bakki sadaqaa mana hiriyaati bar. Yallaan argite wayi kijibee Oromoon. Ati citi maa ittiin tase ajjeesiisii wajjin harkatti duuta. Bakka deemtutti nimi mana jira jedhii. Ofumaaf na fuutee deemtee bar lamusi waliin hin deemu haadha faate. Maal mana jirti jedha Habiibti inni nu liiviirra seenee laalkaa xiqqoo akkana waa jennaan jaartiin mana hin jirtu eessa dhatte jaartiin maa galuu didde jedha innumaanuyyuu isa birattuyyuu dhokattee hin baatu. Malli tokko jirra tokko miti jaalusa. Takkaadhu moole takkaayyuu. Oppilinki kuma qorannaa galcha. Taab godhame taab illee dagattanii bakka. Daltu sabboontu Aisha koppilinki gora abdii go thank you. Koppilinki gora koppilinki. Adabbi ashaangulliiti godhe hoo. Ya salaam jedhaa miliqxee soogidda fidu deemte sana fudhadhu. Soogidda godhadhu. Soogidda fuudhuu hin deemne mulukiyaa fuudhuu deeme silkiin ho'ite hennaan. Molokiyaan maal godhu? Duubaan itti qaba kaa. Molokiyaa nyaata silkiin kennama. Hin nyaate silkiin tiyyallee. Rakkoon qabu molokiyaa amma sana maankaatti baadhuu taa'e haadha faatee farshaan kee haxuratu kan ganama na argisiiste sun. Asi geemne kiyya balleessuuf halkaniif guyyaa waan latin goon hin jirtu balloona tanarra deebee carraa mokkoraa qoyaa jedhan rabbeedha. Deemi moo. Jalaa kaamera jalaa kana. Kaamera jalaa gori. Maki kanaaf yaali siin jedhe laal carraa balloonaas laal. Lammaffaa irratti siif ta'e bar duraan si cammaqee. Naa ta'ee. Duraan si cammaqee ture. Abaaboo jaannoo guutaa abboo qaxxaamuu dadhabne anni miliqa kana moo'atamee jennaan. Leeseen inshallah. Dhugaa dubbachuudhaaf hedduu qaxaqqaxamne. Qaxaqqaxamuudhuma kan dalillee. Maftuuhaan Wayyaa guutuu mamaa wallaa ispitaalaan jiru nama nu guutuu qabne nu. Maatu isinii baana ittiin firan qabdan. Edatu maal fadha warra baabonaa beektan. Ijoollee miti yaayii wayyaa ijoollee maakiidha waa takka abaaboo mallee hin darbitu akkam. Taaptaa beese dursaa jirtu ijoollee makii ta'eeti ijoolleen jiru hunduuti. Lamaani nu bira. Ganama walitti qabamaa jirti. Ijoolleen xiyyeena jalaa faffacaatee banaanii jalaa bannaan haayi. Maakii xiyyaana siin jedhe qabsaa'onni Oromootu fuudhaa jiranii dhiisii heerumii hin heerumta. Lakkiin heerumaati maaliif hin heerumne? Akkoo dhiisa. Jawaar fuudhe ilmi nama gara bultiiti gara galfate maa waa qabsaayaa ture sabaaf. Hangaraa kiyyaaf qabsaayaa ture malee lubbuu kiyya takka. Deeggartoota kaafaa'ootii fi miseensota kaafaa'ootu fuudhaa jira amma. Abaawoon ganaa carraan keessan. Abaawoon wirirri irra jiran jaarsummaarra jiran yoo abiyyi walta'an fuute eegate warra abaawoon. Makii warra san keessa jirti jechuudha. Warra kam keessa? Abaawoo keessa. Bultiin isiitiif qabsummaan isii walitti hidhatu irraa gadi bu'aa. Gaafa siidhaa ta'e sammuu isiitiin mari'attee heerumti. Irra lolaarti jechaadha barhaadha. Miskiina wallaa. Maaluma naa godhu deemtanii na dhibee baraan bakka namni hedduun heerumina maaluma naa godhu deeman. Aan gisa kan mana jaallatu. Heerumte
laal Oromoon tun anna shakkisiisa kuulletu duran maal jedhe seeta. Gaafa ani fati heerumne Oromoon tun akka waan goonni wayii du'eeti alaabaa agarsiisanii gadi buusuun oolan jette. Maaliif? Mana jaaranii ulfinaa kan nu deemamu maaliin Ana sanii miti laal ka gaafa an heerume waan biraan soqan laal gaduma guuraaf suuraa kiyya ka gaafa diqqeenna ka gaafa biyyaa bahu ka gaafa maali tartiiba deebisanii suuraa hunda agarsi guuruudhaaf bargaafate heerumte. Waan binnuu qabne TV reed irraa fuunee sii kenninuuf haga guuran gana kiisin giisan haga guuroodhaan namicha wal sololchiisu. An kanumaaf heeruma didee Kanaadaa deemee heeruma achiin gara waan barbaadan gadaa guuran jedhee taa'aa jira. Biyya kana keessatti akkasii gagguurran nama. so isaan sin dursinaati dursi yaada diya. Suuraa kee ka haga ammaa kiisin gii goraa turte hunda bakka tokko qopheeffadhu. Kana timing. Meetii takka tuumaan jedhe beektaa? Timing gitu sinin jedhumo. Wayyo sinin hin jenne an. Wala taayimingi wala jinni. Rifattee bar bishaan loo biraan qabdu.